Waanuma xiqqashuu isheetiif bultii ofii diiganii daa'ima ofii akkatti siqiksuun shaggaa miti. Dhugaa rabbi foo ta'e mucaan kun dhugaa rabbi baay'ee gara na nyaate, baay'ee siqiqaa jira, boo'aa jira. Iddoo isheen ammayyuu manaan bahin. Niitii asirratti agartan kun heerumaaf deemti. Mucaan kun immoo beekee jira. Beekatee jira, akka isheen heerumtu beeke. Isheen immoo garuu boleessa nan turaareen turu dafeen dhufaa miti jettiin. Garuu inni beekera. Waanuma xiqqashuutiif bultii ofii diiguun gaarii miti. Keessattuyyuu maaliif hoottan daa'ima ofiitiif. Daa'imni ammuma fe'e jireenyi itti tole, uffannaan itti tolu haadha barbaaddi. Foolii haadhaa, sagalee haadhaa barbaaddi. Ammuma fe'e haalli itti mijatu iyyuu. Wantoota hedduu waan haati gootu sana fuullee isaa dhufa malee uffannaan amma inni uffate kun abadan itti hin yaadatu iyyuudhaan. Waan uffatee jiru hin yaadattu. Waan gocha haati gootu sanatu sammuu isaa keessa nannaanna'aa jira. Kanaafiyyuu waanuma xiqqoo ishiitiif bultii irratti wal gufachuun, gufatame yommuu wal deebisuu. Inni dhiifama naa gaafatu, ani dhiifama hin gaafadhu. Inni dhiifama, ati dhiifama na gaafadhu, ani dhiifama sin gaafadhu. Waan akkanaa duma jedhanuu ganaa nama sadaffaa fiduu jira, ganaa jaarsa fiduu jira, addaan ba'uu jira. Akkas osoo hin taane ilmoo ofiiti, daa'ima ofiitiif jedhanii waan hunda, waan gufuu jiru hunda bira darbanii ijoollee ofii guddifachuu. Ijoolleen ofii akka alaa laalle, akka abbaa hormaa laalle, akka haadha hormaa laalle taasisuudha malee bultiin waan hundaafuyyuu obsa barbaada. Gaarinis yaraanis yoo dhufe waan hunda injifachuu. Maaliif egaa kun ilmoo ofiitiif, ilmoon ofii akka hin laalle, haala akka hin laalle ilmoon ofii. Maaliif amma daa'ima kana waan itti bade hin jirattanii yaadda? Maaliif biyya harabaa jira. Ammuma fe'e yoo ta'e akka biyya biraa miti. Ammuma fe'e yoo ta'u jechuudha. Garuu inni an barbaade ka haadhittii isaa sana, haadhittii isaa sana barbaade. Inni isheen garuu gowwomsiti. Viidiyoo kana garuu guddatee gaafa arge waan inni jedhu, dhugaa rabbi baay'ee garaa na nyaate mucattiin. Wanta akkanaatu jira. Jireenya ofii keessatti gufuun hedduun jira. Waan hundumayyuu damdamachuudha malee waanuma xiqqoo ishee bultii ofii diiguu hoo hammaatte hammaatte bultiin nan hin diigamtu malee waanuma xiqqoota irratti inni dhiifama naan hin jenne mee dhiifama naan jedhu, inni eenyu caaleti, isheen eenyu caalte dhiifama naan jechuu didde? Waan akkana irratti dhiifama ta'utti maal qaba? Innoo dhiifama jedhu maal qaba? Wal sirreessuun anuma jiru. Maaliif hojjetan? Ilmoo ofiitiif jecha. Yoo karaa biraatiin reessa yoo ta'uufii baate ilmoo ofiiti jecha. Ilmoon ofii akka aluma hin laalle, ilmoon ofii akka ija namaa hin laalle kanaafi malee waan biraafi miti. Keessattuyyuu daa'imni immoo haadha ofii yoo argite gammachuu guddaa itti dhaga'ama. Sagalee haadhaa yoo argite gammachuu, dhugaan sinin jedha, baay'ee gammadde daa'imni. Sammuun ishii umurii kana sammuun dhiphate taanaan homaa nama hin taatu daa'ima. Umurii xiqqashuu tanaan jechuudha. Haalumti itti mijatee nyaattee dhugdu eessa yaaddi? Haadhittii sana yaadatti. Kanaafiyyuu iduma ta'ee rabbiin namaaf qoodee bultiin abbaa manaa tokko haadha manaa tokko wajjin iddoo ta'ee gaariidha. Malee isa lammataan kun hin bareedu. Ilmoon ofii hin guddattu. Haala gaariidhaan hin guddattu. Hiyyummaan laalina, hiyyummaadhaan haati bira jiraattee hiyyummaa keessatti guddachuu wayya daa'imni. Qabeenyi jiraatee haadhaan gargar ta'ee guddachuu irra daa'ima. Dhugaa akka kootitti akkasi. Maaliif hoo jettan, dhugaan akka harmee ofiin jira yaadu. Iduma haalumti waan isinii mijate iyyuu jechuudha. Kanaafiyyuu bultii ofiiti jecha waan hedduu haarsaa godhanii ilmoo ofii guddifatu. Maaliif ilmoo kana barbaannee nutu da'e malee, nutu fedha keenyan da'e malee daa'imni kun na da'an jettu mitire, ofuma keenya barbaanneeti. Erga deenye immoo dirqama keenya guddisuun jechuudha. Akka humna keenyatti guddisuun dirqama keenya. Hamma dandeenyuun guddisuun, waan qabnuun barsiisuun guddisuun dirqama keenya. Maaliif nutu fedhe, nutu fedhee daa'ima kana da'e ka. Kanaafiyyuu daa'imni laazim gammachuu nurraa barbaaddi. Waan alaa yaaddu harmeen namaa ogaa ilmoo ofiitti Waa bittu isa yaaddi malee asumatti ati namnumti biraa shik godhee uffata itti uffisee haaluma gaariidha nyaata waanuma bareedarra rafte kana laaltu daa'imni sammuu ishii firii goote kana barbaaddi. Tapha bareedduu taphattee haati waamtee sagalee haadhaa fuulii haadhaatiin daa'imni haala gaariidhaan guddatti. Kana kana bultiin waan hunda barbaada. Gufuu hunda bira yoo injifatan hinuma ijaaranii bara hanga umuriin ofii dullumaa ittiin ga'ani. Garuu waanuma xiqqashuudhaan isheen aaranii too bultii ofii diigani inuma hin taatu. Inuma hin taane. Kanaafiyyuu bultiin obsa barbaada isiniin jechuu barbaada. Maaliif obsi obsi hoggaa isiniin jedhu bultiin cinqiidha jechuudha hin taane abbaatu abbaan cinqii ofitti godhe malee cinqii natti hin fakkaatu. Abbaan cinqii ofitti godhe malee waanuma akkuma nama isiniin jedhe waanuma xiqqashuudhaaf dhiifama naaf haa godhu lakkinni. Inni isheen dhiifama naaf haa gootu. Bultiin sun inuma diigama dhugaa rabbi bultiin akkanaa inuma diigamti. Waanuma isheen keessa yookiin inni cimaa ta'ee bakka dhiifama waan hunda yeroo hunda dhiifama maaliif yeroo hunda dhiifama jedhaan isheen eenyu caaltee an jedhu hin jira dhiira tokko tokko inni shamarran takka takka san akkasuma inni eenyuma caaleetuma namni yeroo hunda dhiifama jedhaan dhiifama jedhiin maa rakkoo hin qabu maaliif hootte takkaffaa bultii keetiif lammaffaa immoo ilmoo keetiif daa'ima keetiif jechuudha dhiifamni immoo waan hundaaf waan hundaaf iyyuu gaariidha hin miidhamtu dhugaa namni dhiifama namaan jedhu gonkumayyuu miidhama dhee yaadu. Hin miidhamu. Nama sanatti fakkaata malee miidhama hin qabu. Gaarummaadha malee jechuudha. Nama kan dhiifama nama gaafatu yeroo kanan jira dhee yaadu dhugaa rabbi dhiifama nama gaafatu jira taanan immoo nama akkamiiti inni. Namni dhiifama nama gaafatu gaariidha. Akkasuma immoo inni dhiifama namaaf haa godhu. Dhiifama jedhanii immoo an dhiifama immoo sana fudhatu iyyuu nu haa taasisu rabbiin. Waan akkanaatu jira. Daa'ima keessan hanga danda'amaa ta'e iddoo abbaa lammataa irratti fiduu baattan. Abbaa lammataan kun shaggaa miti yaaju. Keessattuu daa'ima ofiitiif rakkisaadha. Dhugaa waaqayyo. Daa'ima ofiitiif malee ani heerumuu nan danda'a. Isaan gargar ba'ee maaliin isa wajjin inni isa rakkadhuuf ani heerumuu nan danda'a. Isheenis immoo innis immoo nan fuudhuu nan danda'a. Akkas hin ilaalina maddi keessanitti daa'ima takkittoo qabaattan ishee ilaala. Daa'imni keenya suni abbaa ormaatu guddisa haadha ormaatu guddisa kana ilaaluu qabdu malee heerumuu numa dandeessan fuudhus numa dandeechan warroonni akkasii jechuudha. Garuu immoo kan caalu kamidha ree ilmoo ofiiti. Ilmoo ofiiti yaadudha. Dirqama waan ofii keenya barbaannee deenyeef jechuudha. Kanatu jira. Kana fakkaata.